Hospitaala hojjetaa. Hospitaala jiraarra. Inni koo jira. Inni jira. Dheebodhe isaatti takkaa midhaan bishaan dheebodhee hin beeku. Maali gaa maali gadi hin teessu? Akka durii adda bar dhuftee seentee tuma dhaabbatte maali gadi hin teessu? Maali yaada maaliitu jira gattaadha? Siin baanaa badhaa egaa maali? Maali wanni akkas si dhaabe irra? Maali wanni akkas si dhaabe duraa yeroo dhuftu irraa tolaa. Egaa maali meenatti gaafachuu jira? Waan dubbattu? Maali hin dubbattu barsiin gaafachuu jira. Maal gaafatu jirte maal jette? Maali bar akka duraaniitti adda dhuftee seentee maal taate maaltu si mudate mee? Nama walitti taate moo maali mee? Silaa maal naa jettu jette qoromate naa jette kanaan dhageenyoo bara. Ati immoo akkuma Maali natti himtu bara akka duraan yeroo dhuftu koblaa taphaan dhuftaami maali natti himtu ati mee maal taate nama walitti taate moo maali mee maaltu si mudate? Daraa jaallan na qabe. Jaalalti guyyaa tokkoon si qabdee kana si gooti si wallaalchiftee kana si gooti. Egaa jaallan na qabe ganami jaalallaan qabame tokko irra kutte gaatis ni beekta jeetii yaada akkasiin nama gootu tanaa akkas na godhe gaanis. Laa si qabdee bar jaalalti nama qabu waan jiru guyyaa tokko qabdee ibsi wallaalchiftee ati ta duriin gargar akka bikka deemtee gartee bikka ooltee dhuftee ibsi wallaalchiftee sa'aatii meeqa si dhaabdi jaalalti? Ati har'a narra garte malee an bar narra bubbulte inni tuni har'a natti hammaannaan si bira dhufe malee waan har'a har'aan tana guyyaa tokkoonii fi miti. An hangasiin na keessa jirtu maaliif beektas? Akkasuma. Fayyaduu. Handsome dha. Nama baasa. Jaalala isaa kana dhooseen taa'urra na jaalatamoo nan jaalattu hin baasu. Laalu. Baby. Aziz, Oh my God, baby. Si yaadu jira gamii maal godhu jira? Okay, ati maaliif jirta? Mee maal godhu jirta? Amma maaliif jirta? Anis kun hokumaa mana taa'u jirti yaadanis taa'etuma si yaadu jira bara. Oo kaniin as jiru kuyyoo isa kophaan jira taa'utti hin jira eenyuuf dawwalu jira? Eenyu wajjin haasa'u jira? Beebii maal taate irra eenyu si cinaa haasawa? Maali sheekaatu bira jira? Bas hayya tokkotu na bira jira isaa wajjin hin jira irraan tana isaa na bira haasa'u jira. Okay, baby, خلاص booda si bilbila. Good night. Hayya hayya taate anuu booda anuu siif hin dawwalaa biiftuu biyya gaalii. Way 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 way. Awwan nama quban qabdu duruu asin na irraanfatte. Maali? Si maali? Duruu asin na irraanfattee bar yaadaan kutte maal taatisa yaadaan Bira baddee. jiraame. Akkam na bira jirtame osoon si taasa'u jiruu bar osoon si gaafachuu jiruu bilbilaan dawwalu godhu. Dawwaltee kophaan jira maal taate mee yaannummaan akkas si fageessee si kuchiise kun maali? Rakkoo kan akkana nu godhu rakkoo jaalalaatii jeesitti madde duuba mee akkamis godha kanaa catimmaa akkana laalteetu narraa beekuun qabdu. Akka biyyoon godhe sii galti duuba. Akkam yoon godhe sii galti. Bar jaalaltii ibsi wallaalchisuu miti. Jaaladhee namni gaduma taa'ee suuta gartee wal mari'atee namatti hima malee akka kee kanatti ibsi wallaalchiftee takkaan namarraa kophaa si baafti. Hayyee jaalalaan qabamuu waan jiru. Mee tanuma akkamii takkas si qabsiiftee gartee ibsi wallaalchiftee akkana si goote tun ati kaayoon qabdu. Maal waliin qabannee walii yaa'u jira naaf yatiin. Jaalalaan na qabeen jee malee waan karoora keenya akkasumatti ta'a. Jaalalaan na qabeen siin jee amma waa karaa jaalalatii jee haasa'uudha malee waa'ee karoora dura waliin qabannee mana taasoo itti aanaa tana keessa jiru. Akkam jechuudha mee? Jaalalti tun bar hin dabartu. Maali dura kaayoo teenya san galmaan geenyeeti jaalalatti deebinaa maali ati kaayoo waliin qabannee as geenye tana duruu dagattee hirraanfattee. Jaalalti itti deebu taate akkamiin namaa taateetis waan akkana irma kuttee beekuu qabda malee itti deebitaa kaayyoo teenya san galmaan geessee jaalalaa kaayyoo maaltu na jettu tun naas irra xiqqishu as keessa akka xiqqishu na godhin kuttulaa hin beeku dhimmi jaalalaa jaalala dhimmi karoora karoora jettu sanatummaa itti fufadhu anummoo akka mataa kiyyatti nuu hin danda'u tana akka mataa kiyyatti ni hin beeku ni hin danda'u. Karoora keenya kana malee hin beektu. Ni hin danda'u hin jee bara moo ati deemtuun tun la iyyaanuu kanatti la. Aboo dhaabbadhu mee dura dhaabbadhu mee Atummaa karoora itti qabu. Hello baby. Hello, maal jette? Akkan hin jee mee arra na bira koo arra si nafee. Si eegu jira, okay? Ayyee taate man dhufa ayyee man dhufa jetti. Ayyee. Silaa inni karoora kiyya hedduu godhatee bisaan saayibaa fi jinni akkanaan beeku ammaan dhaqa ammaan dhaqa wanni inni jedhu tun gurrarraa hona ijaa turan. An ammoo isii bira malee wanni nu baasaa hin jiru. Wow! Okay, mun godha. Okay, fine. Akkam Egaa maal taate garuu yeroo asirratti dabalee sagaleen kun naaf hin taane. lakkumaan taate. Maal ishee asirra jiru kun mata dhukkubse. Laa inni nama kaan dhukkubsine yaaduma wayi ta'u. Hay, maal taate isa kana sosodaat taateen habibi kiyya namni tokko hin jiran. Brotheriin kiyyaas hin jiru, fatheriin sana bakka hojii jira. Habibi haasii kana Ayyee asumatti hin jira bara inni jallifne nusne. Maashaallah laalee ittiin argaa mi facaasuu jiru. Amma namoonni jiru isaan isa qotan abbaa keessa. Wallahi fatheriin mana hospitaala hojjeta. Hospitaala jiraarra. Inni kun jira. Inni jira. Brotheriin kiyyaas hin jiru beekaa. Argaa tokko hin jiru. Mana aanaan qabaa. Wallaahi nam tokko dhufu jechuudha kaarraa namaaf si malee. Akid. Hay. Wayin osoo namni jirutti hin jiru siin jaa. Akkas taanaan bareedaadha kafataa jennee irra bashannannee akkasitti. Akid akkas. Habbi hasayi. What happened? Qobni taphadhu. Maal waa irratti deemaa irratti jirta. Wantoota ana biratti hin jiran haasawudha. Taakinaati. Maali maal taate garuu maali? Rakkootu jira natti fakkaata. La wallaahi akka rakkoon takka illee hin jirtu. Maal sodaattaa? Wallaahi rakkoon takka illee hin jirtu wallaahi wallaahi rakkinni tokko hin jiru. Hin sodaatin. Ayyee hin jiru. Maali rakkinni tokko illee hin jiru wallaahi warra kan taane yaaduma keeti malee wanta kana godhi waan biraatiin. Ani si bira jiraan. Abshir. Miidhaanii fi bishaan akka takka akkatti irraa dheebodheen beeku. Maal jechuudha maal jechaa ture? Akkam gaammaa jechuu keetiin ati aannan ati jee kan siimu feeta. Baby anis daalag maali beektaa? Yaani akka lamma si dheebodhe kanatti takkaa midhaan bishaan dheebodheen beeku. Baby, onnee irraa dhawamu. Saayinii biyya kun dura waanuma jabduu qabate malee wannummaan isa akkana goote tun maalum duraan nama kaayoo waliin qabnu kana keessatti nama na caalaa yaadu tokko namaan anuu abdadhee akka nama guddaa xiqqaa gartee guddaa tokko nama naanuu deemaa ture tokko maalumaa isa mudatee jira. Akkana gootu wanni laaftuun akkana gootu kana wallaalchiftee isa akkana goote ammoo wallaa jaluma deemee hubadhee waan kana irra ga'u malee wanni laaftuun isa akkanaatti yaa'ii na goosiftee asiin ooltu. Abada waanuma jabaate malee.